Naan argame jaalala Waaqayyoo waa'ee kootiif qabu. Naan argame jaalala Waaqayyoo waa'ee kootiif qabu. Ilma sana ergee misarka koo qabu. Yesuusin na ergee misarka koo qabu. Haa dhaga'u samiin na dhaga'u laafti. Haa dhaga'u samiin na dhaga'u lafti. Haa dhaga'u galaanni haa dhaga'u namni. Haa dhaga'u galaanni haa dhaga'u namni. Jalqaba waan hundaa dhuma waan hundaa. Isa oomuutiin fayyinaa, isa oo karaaniif dhugaanii, isa oo gara abbaaf kan geessu, isa oo dhiigaan kan qulleessu, isa oomuutiin fayyinaa, isa oo karaaniif dhugaanii, isa oo gara abbaaf kan geessu, isa oo dhiigaan kan qulleessu, isa oo dhiigaan kan qulleessu, isa oo dhiigaan kan qulleessu. Yesuus nama baay'eetti ilaalee fayyee, humna qaboo dhiiguun Yesuus nama baay'eetti itti qullaa'ee, humna qaboo dabkuun Yesuus haala baay'eetti isaan mijaa'ee, Waaqayyo abbaa biraatti murtoonee. Tokkicha ilma isaa biyya lafaaf kennuune, abbaan isa keessa innis abbaa keessa, ani Yesuus keessa Yesuus na keessa, fannoo isaa ulfina kooti akkamittan cabsa. Addaami Yesuus addaa, addaami waaqota keessa, addaami Yesuus addaa. Addaami mootota keessa, Addaami Yesuus addaa, Addaami waaqota keessa, Addaami Yesuus addaa, Addaami waaqota keessa, Addaami Yesuus addaa, Addaami mootota keessa. Addaami Yesuus addaa, Addaami waaqota keessa, Addaami Yesuus addaa, Addaami mootota keessa, Addaami Yesuus addaa, Addaami waaqota keessa, Addaami Yesuus addaa, Addaami waaqota keessa, Addaami Yesuus addaa, Addaami mootota keessa.